Ustaaz Najjaash Muhammad Abu Hamza. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akkasuma Ustaaz Abdallah Murrisaa. Allahu Akbar! Ustaaz Najjaash Muhammad Abu Hamza dhufanii jiran. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Isaan wajjin turtuu gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa keessan bareedaan kun baddeessaa biyya hunda bareedduudha. Baddeessaa biyya diin, baddeessaa biyya sheerri jaan, biyya Qur'aanaa. Baga har'aan kana geessanii gara daballee gizee akkanaa sagantuma akkanaa kana bara san duraatillee barayyuu baddeessaan biyya diin hawaasa isiitiin raabsaa jirtu. Sheerri jaarratti umrii isinii haa dheeressu. Guyyaan kun Shee Aadam Tuulaati nama yaadachiisa. Rabbi sheeka keenya Shee Aadam Tuulaadha. Ka karaa kana nuu kaayee dabree Rabbi rahmata haa godhuuf. Sheerii isin daleedan tana Rabbi sheekaan haa gayu. Akkamiinuu isaan dagaanna. Abbaa maddaa Rashidaati. Tokkumsaa hawaasa maraati. Hamzaa Shee Aadam Tuulaati. Akkamiinuu isaan dagaanna. Abbaa maddaa Rashidaati. Tokkumsaa hawaasa maraati. Abbaa koo Shee Aadam Tuulaa. Yaa duniyaa. Jiruu gabaabduu lafa dhiibee waan arginuutu ati mootu waan nama nyaatu meeqa barsiif cichee maraatu sana baane firri wal nyaatu obboleessan gargar fagaatu jidduu gootee kan irra caaftu gowwaan deemtee sin jijjiirraatu kan inni kan laatu kan bir jiraatu harka keetii kan boolla guurtu kana laattee naaf hin gorfaamtu warri boruuf qophii tolfaatu waa xiqqaatee natti mul'atu. Qophii tolfaatu waa xiqqaatee natti mul'atu. Duuti naaftu du'uu waan ooltu duniyaa gubbaa hammam jiraattu. Osoo waaruun namootaaf taate nabii Rabbi irra jiraate. Gaafa nabiin deeman duniyaarraa duniyaarraa gama akhiraa. Sahaabonni dadhaban jaara Ilaalaan Umar faanaarra nama nabiin du'e jayaarra sayfiidhaaniin morma ramuura laaqu jaa'ee nabaa bakriini du'e jira arra nabiini muslimootaaf musiibaan tu'uuni waan sotuuqee uffitanaani sheekan du'uun irrina diini sheekan du'uun uffitanaani sheekan du'uun irrina diini sheekan du'uun uffitanaani. Yaa Rabbi, anniin hin beekne si malee dureessan beekne harka anniin hin beekne si malee dureessan beekne harka kee malee Rabbi hoo kan biraa kan hin beekne hulaa kee duraa nan kaasi nagaa ta'u osoo hin baanne jiruu gabaabaa. si faana. Tattaaffii sababaaf goona rakkoo rabbiitu wal'aana. Hin dhiphaatu hin rakkaatu mu'minni jireenya boona. Gamnu hamdii deebifnaa yoo dhabne sabriidha goona. Ni taatee duraan dhibeenyaa bubbullee jiruu qaraana. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu dureessa siiniif durooma. Waan khaliqaa uumannaan yoomiin na dhiheessi yaa Rabbii koo. Kanaafi lubbuun siyaama. Milkii dhugaatu sirra. Kanaafi lubbuun siyaama. Yaa kan Rabbiif wal jaalannee salaamata kee dagannee salaamullaahi alayka qilleensi marraatti jenne Rabbiitu jabaa nuuf kennee sooma baranaaf dhaqqabnee itti nu haa deebisu Rabbummaan umrii nuuf kenne galata galchuun dirqama warra waan maallaqaan hin argamne Rabbiin bilaashin nuuf kenne jiruun ifiifuu carraa yoon itti fayyadamne meeqa kan osoo jaalatu biyyaan dirqiidhaan fuute nullee nu fuudhuu maalitti nullee nu fuudhuu maaf jirti eenyu kan jaalatee fute jaalala jireenyaa qaba hundi warri dirqiin fuute dirqiidhaan manaa si baafte jaalala si hiite duniyaa fakkii jireenyaa yoomi dhugaadhaan jireenya jireenyi fakkii jireenya gagee maal falli keenya meeqa awwaallee wal geenya abaluu du'ee dhageenya namoota wal waaliin nyaanne beeynu waliin dhiheenya boolla laftiidhaa fageenya harkuma keenyaan gakeenya akka waan taraan nun geenye carraaqqii dhiifneetitti nun baaftu gafla rakkanaa ni garra qabdii dhiheenya kophaa kophaadhaaf ni goruu rabbi qunnamuudhaaf keenya itti fayyadamuu dhiifnee nuunaan lazzaan jireenya guyyaa boruu hongayuudha ol garree anti keenya hin gartuu laaluu hammaatte jiraachuun ajaa'aba taate jireenyaaf gurshaani qeeme dhabuu lubbuullee gabaate jiruu namatti qaaloyte namni jiraachuu rakkate waliif rahmatuun dhabamte garaa walitti jabaate ollaan ollaa fi yaadatu yoonii fi fumaa jiraate firrii fira fi dagate waan qabu kophaa qabaate qabaataan hiyyeessa jibbaa horii zakaadha waakkatee quufaan quufa daadhabate isaas ni dachii baay'ate beela waan garaa hidhate quufaa midhaaniin taphate akkamiin rabbiin nuuf tola Yeroo qiyaamaan dhaabbatte. Akkamiin rabbiin nuuf tola. Yeroo qiyaamaan dhaabbatte. Akkamiin rabbiin nuuf tola. Yeroo qiyaamaan dhaabbatte. Wabillahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gamanumaan Ustaaz Abdallah Ahmad Ibrahim Abdallah Dammirriisa gama waltajjiidhaa isinii afeereetiin jira. Rabbi Sheekh Rijaal umrii isin haa dheereysu. Isinillee warra sheekha dhaga'u Rabbi si haa godhu. Atilleen ta hijaaba kee kanaa wajji waartu ta darsiidhaa wajji waartu Rabbi si haa godhu. Atillee waan haa gartee dhaamsa asii deema kanaan.